Isinii galee ibiddaa fi bishaan walitti araarsuun hin danda'amu. Ifaa fi dukkana walitti araarsuun hin danda'amu. Amma isinii galee. Waraabessaa fi harree walitti araarsuun hin danda'amu. Hantuutaa fi bashoo adurree walitti araarsuun hin danda'amu. Lukkuu fi risaa walitti araarsuun hin danda'amu. Amma isinii galee. Haga duniyaan tun jirtu jara kana walitti araarsuu hin dandeessu adeero. Amma isinii galee. Waliif galan waliif galan waliif galan. Nuti nu qofalchiisa. Wanni walii gale hin jirtu. Wanni walii galchaniis hin jirtu. Oromoo fi diina walii. Namni waliif gale jettan kun bar diina Oromootii bar. Oromoon diina isaatii wajjin, diina seenaatii wajjin, diina kaleessaatii wajjin waggaa 150 200 dabree kan ati seenatti miidhaa isaa himattu. Ammiidhuma tana waan Oromoon himattuun na dhibee bar. Diinni ati kaleessa irraa himachaa turte kami? Kan arraan tana hooggansi siyaasaa keetii waliif gale ja'an kami? Diina kami? Kami natti himi ati Oromoo? Ati Oromoo bar. Mee ati natti haasa'i. Mee natti haasa'i. Mee siyaasa beeyta. Siif gale. Diinni ati irraa himachuu barbaadde eenyu? Diinni ati irraa himattu eenyu? Kan namni warri siyaasaa ati odeessitu. Kaati irra walii galtuun eenyu? Doofaan tahin, doofaan tahin, doofaan tahin, doofaan tahin saba Oromoo akka sabaa si dubbanna. Garee takka hin qabnu duraan siin jennee barnuti. Garee takka hin qabnu gareen teenya saba Oromoo, dantaa saba Oromoo. Dhugaa isii beeyna ammaas. Abadan dhugaa saba Oromoo bakka takkaan hin jijjiiru. Orma daldaltuu maqaa saba Oromoo, daldaltuu maqaa qaabsoo siyaasaa Oromoo. Kana nama naa seeteeti ati, kana nama naa jettee. Kanaani aboo xiqqoo malee rabbummaa kannitee fi nabiyyummaa kannitee fi hay boo gadeedhaaf nabiyyummaa kannitee rabbummaa kannitee goftaa sayyida Oromoo gootee mataarra nu keessaa nuti diina Oromoodha. Nuti kana si wajjin teenyee si wajjin laalla si fakkaate. Kana si wajjin mataarra ba'annee akka hoolaa si wajjin deemna si fakkaate. Oromoodha bar nuti. Oromoodha bar Oromoo. Oromoo sanii bar nuti. Oromoo Oromoo jedhan sanii bar nuti. Oromoo murti guutoota bakka gatteesseen kaane sanii bar nuti. Dhugaa qabatte sanirraa garan galle sanii bar tarra duutu. Murti guutoo lafeen calanqu ciiftii dhageessii ati afaan Oromootti. Murti guutoo lafeen calanqu ciiftii jedhan. Murti guutoo lafeen aanolee ciifti boo sii gala. Yoo kana wallaalte waan hin sii godhuun qabu walumaan xaragamtaan siin jee boo waliin xaragamta hafeetee ta'i. Arrabsii bulaas ta'i walumaan xaragamta. Oromummaan ati itti taphattu halkan kaleessa dabre Oromummaa taphachuu hin dandeessu. Abbaan fedhe. Abbaa feete ta'i ati. Oromummaan tan gadheen madaaltuu miti. Tabaalageen iyyaalloon madaaltuu miti. Oromummaan irra guddaadha kana hundarra. Wanni walii galee hin jirtu jaa kaleessa obboleeyyanii. Oromoon ammoo diina qabaa fira qabaa. Diina isaatii wajjin walii galuun Oromoodha. Yoo hantuutaa fi adurree walii galchite, risaa fi allattii walii galchite, masaanuu walii galchite, ni dandeessa. Ni dandeessa. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tokkottiiti jakka abbaa fayyaa naga jirta. Baga jiraatti jabduuti. Baga baga jiraatti. Duuba Oromoota kiyyaa wanni walii galee ja'an takka hin jirtu. Obboleeyyanii fira. Fira diina Oromoo diina Oromooti Oromoo waliin cabsuu deeman boo. Boo maal tana sitti himaa oolla? Ka cabsuu barbaadan Oromoodha. Kormi waliin gallajuu obboleeyyanii. Gama gama bahee Oromoo cabsuu barbaade. Tokko maqaa Oromootiin daldalee abadan dhuma isaa karraa xumuraati. Oromummaa barbaadda ijoollee har'a biyya bulchitu wajjin rakkoo har'aan laalinii wajji dhaabbadhu injifattee jirta injifannoo ta'e itichi jabaadhu siin jenne jechuudha. Dubbii gadeedhaa tana amma nuti isin walirraa eeguu tana hin dhaqqabnuu isin walirraa eeguu. Maali boo? Diina isinirraa eeyna moo isin walirraa eeyna nuti? Diina isinirraa eeyna moo isin walirraa eeyna boo nuti? Hayi. Gad dhaabbadhaa gattaa. Oromottiin haasawaa jira. Oromee miti Oromoodhattiin haasawaa jiran. Oromee harama banjitti haasawaa jiru. Oromottiin haasawaa jira. Gad dhaabbadhaa taa isin hin jenne jechuudha. Baalageen ijoollee Harargee fi Arsiidhaatis dhaabbadhaa. Isin gayaa dhaabbadhaa. Isin gayaa dhaabbadhaa. Arraas numa jennaa jechuudha. Hiddaan luqqisaa dubbii tan ammoo dudubbattaniin dhiisinaa isin warri miidiyaa kana gubban manguddummaatti jirtan hiddaan buqqisaa madda dubbiidhaaf hiddaan buqqisaa. Warra dubbii birtee barbaadu kana hiddaan buqqisaa arra gadi fageenyaan buqqisaa. Akka lamuu dubbiin tun hin deebine buqqisaa. Kun dhaamsaan ijoollee dubbii tana laalu jirtuuf dhaamu. Tanaas achumaanuu dabalee je'e wanni waliigalan Jooharii fi Lidatuu waliigali ja'anis hin jiru durumaan kaleessa obboleeyyani. Wanni Abbiyyirra Lidatuu filateefis obbolummaa dhugaaf filate. Gabaabdu afaan Oromooti. Marroodhaa fi zammanee waliigale yoo ja'anis obboleeyyani. Obbolummaa isaanii ta dhugaatti deebi'an. Hanganuma. Durumaan tokko. Dubbachaa baanee haareenni nuti jennu tokko hin jiru. Tana keessaa yoo bu'aa qabaatte. Faannoon dhuftee masaraa mootummaa yoo qabatte siin jaan Oromoon gammaddu yoo jiraatte. TPLF dhufee masaraa mootummaa arra qabate yoo jaan Oromoon gammaddu yoo arra jiraatte. Oromoodhaa miti diina Oromoo qofa ka gammadu. Diina Oromoo qofa gammada. Jalaan sii mura kanaas hin jiru. Ee waa torban kana yaadadhu. Jarri duraan obboleeyyanii masaanuu walitti araarsuun hin danda'amu. Oromoon diina seenaa qaba, diina taarikaa dheeraa qaba. Ka isa miidhe, kan arrallee irraa boochu, kan irraa boochu kamii fi kan ati arra waliif galee jettee gammaddu kamtu na dhibi qofa malee. If dhiisi boo, ati Oromoo, ati if dhiisi. Aboo diinaa fira beeki, arraa sumaan hin jennu, kalee sumaan hin jennu. Maal si dhoysine? Warri ati fira kiyya hooggansa kiyya jettu hundi diina Oromooti. Ati fagoo dheeyxee barbaadda. Oromoon ifii isaatii wal dhabu aadaatti fixatu qaba malee diina yaammatu diina tumsaaf yaammatee Oromoon cabsu gabaabaa. Gabaabdu. Ka injifate Oromoodha. Ka aangoo irra jiru Oromoodha. Aangoo tana filmaataan namni qaama nagayaa tahee shoorarkeessummaa tokkoon alatti qaama nagayaa tahee filmaataan aangoo wal dorgoma. Hanqana beekna nuti. Ta'uu qabaas, qaroomuu qabnaas, guddachuu qabnaas. Akka tun hin godhamne diinonni wal beekanii kaan achiin bosonan wal naqatee kaan achiin bosonan wal naqatee Oromoo tana hongeessuuf kasaarsuuf wanni godhamaan turin waggaa torban kana. Yaa Rabbi ijoollee har'a biyya bulchaa jirtana nuu jabeessi jennee boo nuti Rabbi kanninee barboo utubaa sibiilaa goonee gad dhaabnee siin jennaa bara. Abbaan fedhe humarraan fuudhu. Kafeete hoottume kafeete. Ijoollee har'a aangoo irra jirtu tana gad cabsine namni je nama Oromoo gabbuufna Oromoo gad cabsina je. Abadan hin danda'amu hin dandeessu. Hin dandeessu moo? Laal ija odoon libsanne sitti himna. Hafeete ta Jooharii miti haadha Jooharii fi abbaa Joohariitti fidi. Huma takka nuun taan nuti. Diinota Oromoodhaati. Diina Oromoodha. Gabaabduu. Gabaabduu afaan Oromoo. Yoo Oromoon dhugaa sun jiraatte diinota jarri kun labsi murree muri nuti tana jenna jechuudha. Kanaaf jecha kanaas asumatti hin bira kuta. Tawarra waliigalee jedhamee haasawamus. Waa'ee Somaalilaandii tan arran tana mucaa Muhee Maaks jedhamu mucaan sun qeeroo jabaadha. Waa'ee qabrii ishee Bakrii Sabaloo bakka isiin itti awwaalamte dhaqee laaluuf jecha waan amma deemaa jiru sa'a tana ilmaan Oromoo Somaalilaandii keessa deemaa jiru irratti dalagamaa jiru. Ni ajaa'ibda gaafa jijjiiramni kun dhufe jijjiirama kana bara akka dhufeen. Uummanni Oromoo kan Somaaliyaa keessa jiraatu Hargeysaa tahee Jabuutii tahee bakka iyyutti Oromoon akkatti miidhamte beektaati. Akkatti uummanni Oromoodhaa muttuqte warri biyya keessa jiru abdii ileedhaan miliyoonotaan akkatti buqqaafame beekta akkatti godaanfame haa ilaa arraa dacha'een qubatin akkatti godaansifame ni beekta. Hin beektu ati. Maaliin haaree sitti hima? Hin hafne akkasuma Jabuutii keessa namni Oromoon hafne. Ni godaansifame, ni gatame, ni qalame, ni gorra'ame. Somaalilaandittis akkasuma ture. Somaalii guddoo gadi kun Puntlaandittis akkasuma ture. Waa malee isiniin hin jenne Doonii galaana nama garteetiin tahriiba yaa'u dooniidha garaan gale doonii garaan gale jedhan kun bara beekaa gara isin galchanii Arabootaa fi Somaalotaatutti walii galee beekaa uummata kana fuudhaa asumaan galaana kana eessatti yaan biyya Arabaa yaan. Isaan warra isaati Itoophiyaan. Itoophiyaan irraa guddaan namni yaa'u kun Oromoodha. Aboo galaanuma kana garagalchi jedhanii beekaa galaanatti isin garagalchanii dhihana qurxummii isin godhaa jirani. Yaa Oromootiyya biyya biyya teessanii gingilfadhaa nyaadhaa hidda muka biyya teessanii buqqaasaa nyaadhaa malee. Aboo biyya yaa'iin siin jechaan baanee boonuti. Biyyaa hin baha jetteen deemin dhihana bineensaan ta'in yoo du'a taates du'i biyya tee keessatti dikee biyya teetii ta'e humna raayyaa ittisa biyyaa dabalami kabajaa fitti godhi biyya teeti kabajaa godhi gaafa san kabajamta arra ati namooman qabdu ati siifi tiitichi tokko jenne jechuudha tiitichi akkasin lakkaa'amta arra namooman qabdu kabajaan qabdu taayi Oromoo jenne haga yoom dubbachaa baane moo asiichi deemtu biyya gaara Arabaa keessatti dirooniidhaan samii gubbaa ibidda sirroobanii nama 300 kaan ibidda manaa wajjin wali qabanii mana hidhaa keessatti ibiddaan si guban. Taayi yaa Oromoo achi deemtee wanni hirkattu hin jirtu biyya teetiif dikee tahii dikee tahii siin jechaa baane jechuudha. Ittuma fufe egaa saniinis waan dhaabbanne dhihana qurxummii tahuun keetis waan hafne ittuma fufaa jira jechuudha. Beekaa gassi naqanii siin jenne jechuudha. Doonii tanaan fuunanii bishaanitti beekaatti gassi naqan jechuudha. Tanaaf jecha waan haarayaa miti jechuu barbaadeetu. Inni Soomaaliyaa keessatti mucaa Muuyee Maaksiin yakka dalage yookaan badii dalage Somaalilaandiin teenya je seenaa falmate takka hin jirtu seenaa qabrii abbaa keenyaati. Sheekh Bakrii Sabaloo abbaa qubeedhaati dhaqeetiin laala qabrii saniin ziyaara dhaqe. Waan harka san dubbate. Somaalilaandiin teenya hin jenne. Waan takka waan uummata waliin buusaa tokko hin dubbanne. Dubbiin durumaan karaa jirti. Durumaan akkana si godhaa jiran si miidhaa jiran uummanni Oromoodhaa lafa san keessa jiru Soomaaliyaa jiru takka hafuuran baafan. Isin himan jiru ani Oromoon gurguramaa jirti bara kana keessatti biitti namni Oromoodhaatti gurguramu gabritti gurguramu yoo jiraate Soomaaliyaadhaan isin hin jedhe. Soomaaliyaa galmudug keessatti tahriiba ja'anii as eega arma dirre dhawaadhaa walitti dhaabbate. Jijjiga walitti dhaabbate. Laayinni kuni qaama nageenyaatii wajji wal qabatee makiinaa enetiree guutuu fe'amee dangaa Soomaaliyaadhaa eegamee tiifamee Soomaaliyaa seenee bakka itti mooraa ijaaramte walitti qabamee mooraa san keessatti nama kana intalaas gurbaas hamturra bareedaadhaan dhaabaa dhaabbata qabaan akka sangaa jibicha jaldhaaba dhaqanii jaldhaaba laalanii keessaa bitatanitti bakka $300 intala dubraa qaccee waan biraa fakkaattu $300 bitatan jaarsa dullacha waggaa 100tiif gurguramu. Takka dhageessee ati. Bara kana keessatti bara namni akka gabraatti gurguramu. Ganaa bitatee gabra isaati. Bakka takka nama bira kaayeetti dalaysiifatee maallaqa asirraa fudhata. Nama bira kaayee dalaysiifatee. Biitti namni Oromoodhaa arra akka gabraatti itti gurguramu Soomaaliyaa keessa. Bakki itti qalamu arra Soomaaliyaa keessa jenne arra dura dubbachaa baane bara arraa miti wanni haara inni nuti arra waan badduu takkaa dhufe uu jennu hin jiru itti fufaa jira. Ilaa arratti itti deemaa jira jechuudha. Kana egaa Oromoon sabni guddaan biyya takkaaf jijjiirama fide biyya gaafa Afrikaa keessaa tokkoffaadha biyya gudditti gaafa Afrikaadha Itoophiyaa. Sabni Oromoodha sabni guddaan gaafa Afrikaadha biyya saniif jijjiirama fide aangoo biyya sanii qabee arraan tana biyya Itoophiyaa jedhan bulchuutitu rakkoo tahee gaafa jijjiiramni kun dhufu gaafa muummichi ministeeraa filmaataan dhufu akkuma sadarkaa Itoophiyaattu yaa Rabbi argattaa mataarra nuun kaayin warra sangaa qalee sangaa gurraacha qabrii boolla qotee awwaalee jira adaree biyyoo keessatti isiniin jenneeti naannoo Itoophiyaa guutuu keessatti ka kitaaba qabu kitaaba mataarra kaayatee maganfachaa ture ka kitaaba qabu kitaaba mataarra yaa Rabbi nutti ol hin baasin yaa Rabbi argattaa nutti yaa Rabbi qottii yaa Rabbi gaallaa yaa Rabbi aramanee nutti ol hin baasin jedhanii gaafa muummichi ministeeraa aangoo Itoophiyaatti dhufu sadarkuma filmaata Itoophiyaatiin dhufu dubbii tahamte ati quban qabdu seenaa hordofaan jirtu. Ati maali eessa jirta eessaa dhufte arra dhalatte balaa biyya tana buute. Bar gaafa sanii gaafa Abdii Ileen 2 miliyoona uummata Harargee bahaa buqqaase. Nama jiraa ilmaanii fi dubartii beera magaalaa Jijjigaa keessatti jiraa iskarrogaa makiinaa gilibbaaciidhaan magaalaa keessaa ganda dachi firraa haxoofne jaanii nama Oromoo magaalaa Jijjigaa keessaa wali guuranii guuranii fardoo dachii baqaysanii jiraa maatiitti gannaqan.